misooma itti fufiinsa qabu mirkaneessuun oomishaa oomishtummaa dabaluu keessatti hojiin qabeenya uumamaa iddoo olaanaa qabaachuun isaa hubatamee biqiltuun biiliyoona 4.8 dhaabbatee yeroo darbe keessatti kunuunsamaa dhufee jira. Dhaabbii biqilaa ashaaraa magariisaa 2018 gaggeeffamuufis sanyiin kumtaala 15,000 ol kan qophaa'ee fi hanga ammaatti biqiltuun biiliyoona 1.4 qophaa'ee jira. Sanyii bunaa dhaabbii biqiltuu bunaa bara 2019tiif oolu kiiloogiraamni 884 qophaa'uun fi biqiltuun bunaa dhaabbii bara 2018tiif oolu biqiltuun biiliyoona 2.9 qophaa'ee kunuunsamaa jira. Misooma baala shaayii babal'isuuf hanga kurmaana kanaatti ciccitaa baala shaayii miiliyoona 34 qopheessuun biqilaa bara darbe qophaa'ee bule dabalatee miiliyoonni 72.9 kunuunsamaa kan jiru yommuu ta'u qophiin biqiltuu itti fufiinsaan hojjetamaa jira.